بالله كم تستطيب الجروح ويبرأ جروح الكسير الجاري. بالله كم تستطيب من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. جالوان كيك إسلاما خطبان تين يتعران تنا متدورين إسي فهمي شريعة إسلاما أباتو أمالي وان بينتي وججو تججو رتي ديمتي ريفون تنا أكا ولله اللي جالوان كيك إسلاما صدركا بيكم سي قبوفي صدركا علماء ديفي صدرقات طالب العلم ولله جرا غباب سنه امله بكمساس اكيد اركنو ولله جرا غرو اوبلين كي يك اسلاما بكمس قباتو قفني غيا متين سننجا امانتنا وني غدان دكمني غدان نتجرو شريعان اسلاما نوغلو دبودا مرادني ربي كينيا جل جلال ربي امله مرادني رسولك كينيا صلى الله عليه واله وسلم نوغلو دبوداني سننجا تنا رسول لك ان صلى الله عليه واله وسلم في المتفق عليه من حديث معاويه بن ابي سفيان عليهما من الله الرضوان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يريد الله نما الله فدي به اسف خيراً غاري يفقه في الدين دين إسلاما كيستي بيكا إسقود آجي حديث بريدا كان يرو حافظ ابن حجر رحمة الله عليه رحمة واسعة يرو إبسو يفهمه إسا بيك سيسا أكا إساف قلو إسقود آجي علامة ابن القيم رحمة الله عليه رحمة واسعة أمان تن يولال تنجي ورطوت بدعا كيسا سيني توفى إساني تو يولال تن مرادني ربي تي في مرادني رسول صلى الله عليه وآله وسلم وان إساني بهنقل ليني جي أمة شيعة توس أمة خوارجة توس أمة معتزلة توس مرجعة توس ورم بدعا جفاتو واني بدعا كيس إسانك مرادني ربي تي في مرادني رسول صلى الله عليه وآله وسلم إساني بغلو أبو داجي فكين يعني دبين تلتجالو وانكيك إسلاما حديثان أمان تنا إسني في مفدهم غرق آما درا غرق البيتين ندقية فتان إسنين جا فهمي تنا تدبامي نتزبر شكوتي يلق أراني مار ريجي اي نمني دعوة قد أبولا ينكي تنا ميتي واني شكا يلق أراتي سن سيغل تي دبين ايغا سيغل تي مودو اتي حجت تي اتي نما يامتي دمالي سنن الستة ميتي سنن الستة وستين قراتو مال فائدة كبيو دين سنغل تنا غافظ قلال في المتفق عليه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خطب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال صلى الله عليه وآله وسلم إن الله تعالى خير عبدا بين الدنيا وما بين عنده. الله أولانا تيجي رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم خطبا أدوغ الأجرني بأبيه وأمي صلى الله عليه وآله وسلم الله أولانا تي قبر إسا جدو دنيا تي في جدو وان الله برجرو تي إسا في لچي سي جي الدنيا تنكيستي بلنا هوري أرغتو بيتمو
duute jannata firdoos al'aalaa anaa walii wal qunnamuu feetaa jedheeti isa filachiise. Gabrichisanis jaalawwan kiyya ka islaamaa fakhtaara maa beyna indallaah maa indallaah waan allah bira jiru filatee je. Fabakaa abuubakrin radiyallaahu an abbaan bakrii ni booyee rabbii irraa haa jaalatu. Yeroo kana abii sa'iidin lukudrin radiyallaahu anhu faqultu nin jedhee je fi nafsii lubbuu tiyya keessatti maa yubkii haadha sheekh sheeka kana mangiddicha kana maaltu tuutu isa boochisee yoo allahan jalla jalaalu gabricha isaa tokko waan jidduu duniyaatii fi waan isa bira jiru tokko yoo isa filachiisee gabrichisan waan rabbi bira jiru jannataa fi allaha jalla jalaalu yoo filate maalii fi abiibakriin kun maaliif booyaa jee jaalowwan kiyya ka islaamaa gabrichisan jaalowwan kiyya ka islaamaa huwa rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam ergamaa rabbiitiin isiniin jaa salawaatu rabbii wa salaamu alayhi abii sa'iidin lkhudriin maal jee radiyallaahu an fakaana abuubakrin abbaan bakrii ni tahee jee radiyallaahu an aalamanaa irra beekaa keenya tahee jee jaalowwan kiyya ka islaamaa muraada rasuulaa sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam sahaaboota birarra kagaleef jaalowwan kiyya abbaa bakriitiifiin isiniin jaa radiyallaahu an diina islaamaa qara'uu odoon tahin muraadni rabbiitiifi muraadni rasuulaa sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam nuu galuudhaan isiniin jaa. Ammas hadiisa biraa tokko isinii faayidoo wala hadiisu rawaahu limaamu lbukaariyu fi sahihi rahmatullaahi alayhi rahmatan waasiya min hadiisi ibni abbaasin radiyallaahu anhuma amiiri lmuuminiin abi hafsin umar ibni lkhaxaab radiyallaahu an abdillaahi ibni abbaas kana radiyallaahu anhuma hogguu shuuraa yoo taa'u gurbaa xiqqaa kana fuudheetinaka arra dura hoggumeet akka waliif himne gaafa rasuulli keenya sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam du gariin ulamaa'i abdillaahi ibni abbaas radiyallaahu anhuma amata 13 amata 15 amata 18 jaan riwaayaan jabduun amata 15 jetti jaalowwan kiyya ka islaamaa gurbaa kana yeroo naqu sahaaboonni gurguddaan ni dallanan. Yaa bulchaa mu'mintoota nutis bare joollee isaan qixxaawti hiriyaa isaa ni qabna maaliifi ati mucaa kana hogguu neexaa je. Abdillaahi ibni abbaas radiyallaahu anhuma hadiisa kana yoo sanada isaa keessa ilaaltan sa'iid ibni jubayrii fi qissaa tana odeessa rahmatullaahi alayhi rahmatan waasiya sadarkaati agarsiisuufi hogguu na naqaa jee shuuraa keessa. Yeroo kana bulchaa mu'mintoota sahaabootaan alayhim minallaahi ridwaan idhaa jaa'a nasrullaahi walfath aayata tana maal jettaniinii jedheen sahaaboonni alayhim minallaahi ridwaan allaahan jalla jalaalu yeroo nuu tumsee makkaas nuu cabsee harka keenya keessa gale na qulqulleessa istighfaara narra barbaada akkana jechuu isaatii akkana ja'an jaalowwan kiyya ka islaamaa. Yeroo kana bulchaa mu'mintoota ibni abbaasin alayhim minallaahi ridwaan ati hoo maal jettaa jennaanini an waan isaan ja'an kana hin ja'uu jee allaahan jalla jalaalu na qulqulleessaafi tasbiihaa godhaa nuun hin jenne yookaa ergamaa isaatiin akkanaa mitii ka jee garuu aayatnitu wanni garsiistu rasuula rabbii sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam qaaxaroo du'a isaatitu biabihu wa ummii sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam dhihaate jechuudhaa jeen jaalowwan kiyya ka islaamaa. Wanni mucaa xiqqaa saniif galte sahaaboota gurguddaa saniif alayhim minallaahi ridwaan hin galleen isiniin jaa dubbiin fahmiidha malee qara'uu mitii jaalowwan kiyya ka islaamaa. Zamana keenya baa yoo laaltan kitaaba maktabaa duubatti ati kitaaba akkana qabaate footoo kaatee feesbuuk irratti poost godhuu san kitaaba san cufa gurbaan san qaree jechuu miti jaalowwan kiyya ka islaamaa. Aalima takkaa waliin footoo wajji kaatee feesbuuk irra poost godhuun nama beekaa sin gootu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ilmii dhugaa san cimsannee qaraanee nuu galuudhaan isiniin jaa. Waan in ammas isin jaaladhu jecha hadiisa tokko tabiraa isinii faahimu isiniin jaa. Wala hadiisu muttafaqun alayhi min hadiisi ibni umara radiyallaahu anhuma gaafa riddaa san jaalowwan kiyya ka islaamaa warri zakaa hin kanninuu hin jenne abiibakrin siddiiqin bar radiyallaahu an sayfii isaa lafaa itti kaasee ummata saniin loluu yeroo ka'e amiiri lmuuminiin abii habsin umar ibni lkhaxaab alayhi minallaahi ridwaan hayyaa khaliifaa rasuulaa jeen sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam jarri kun shahaadaa hin jenneehi nama islaamatti akkamitti dagaala kaastaa jeen irra hedduun namaa umar ibni lkhaxaab radiyallaahu an dagaalatti beekaniimi rasuula sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam abii bakrin siddiiq radiyallaahu an
isaan lamaan qofaatu rahmata namaan godhuun isa caalan malee namni akka bulchaa muumintootatti radiyallahu anhu rahmata namaa godhu hin jiruun isin hin jaajaalawwan keessa islaamaa yeroo kana hadiisa ammaan tana dhoyne wal hadiisu muttafaqun aleyhi min hadiisi ibni umara waliin hin jenne radiyallahu anhuma rasuli rabbii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam umirtu an uqaatila annaas hatta yaquuluu laa ilaaha illallah jedhe aniin kun nin ajajamee ormaan lolutti mushrikoota baana hamma isaan haqaan gabbaramaan hin jiru allah malee jaan achi keessa salaata hamma zakaa kannatitti yoo akkas taate dhiigowwan isaanii naamusni isaanii cufaatu haraamii jee achi keessa zakaan hin jirtu jaalowwan keeya jarri kun zakaa hin dhorkine je'ee yeroo himuufi bulchaa muumintootaatiifis galtee ka'i je'een lafarraa ammanta na hakaanu ni galtanii faami faamiisani malee ilmii nutis qaraanee jirra maarree laa obboleeyyan kiyya ka islaamaa dhugaa fatwaa dhugaa sahiyaa taate kannitanii dadi dogoggoruu maltaniin isin hin jaabara yoo nuuf hin galle san keessaa jaalowwan kiyya kamaa fi sahiil jaami hadiifni kunis abdillaahi ibni umar irraa dhufe radiyallahu anhuma gaafa tokko gurbaa takkaa jira sahaabarra madaa qaba jaalowwan kiyya ka islaamaa guyyaan san hedduu qabbanaawa hisaaba malee ammas jaalowwan kiyya ka islaamaa gurbaan san galgala ihtilaama janaab ta'ee ni janaab ta'ee yeroo ammaan tana salaata subiidhiif ka'u nin janaab ta'ee qabbanaa madaan qabaa maal naan jettanii jeetiti fatwaa gaafateen yeroo kana maal ja'aniin sahaabaan aleehim minallaahi ridwaan bishaan ni jiraati tayammuma biyyee godhachuun laa yajuus lak siif hin bakka'u qaama dhiqachuu qabdaa ja'aniin eegaa oduu bishaan jiru tayammuma biyyeen gootee salaattuun waan hin jirre qaama dhiqachuu qabu garuu jaalowwan kiyya ka islaamaa fatwaan tun gurbaa kana irratti hin deemtu gurbaan madaawee jira san irraan qabbana hin danda'u yeroo kana waan isaan ja'ansan fudhateeti jaalowwan kiyya qaama isaa dhiqate dhukkubni isaa itti sharafeetiti lubbuun isaa keessaa baateen isin hin ja'u rasuula bira dhaqan sallallahu alayhi wa sallam yaa ergamaa rabbii waan kanaatu ni mudate gurbaan akkana jennee gurbaan du'ee jennaan allahan isin haa balleessu jee rasuli rabbii sallallahu alayhi wa sallam wallaalummaan dhukkubaa mee jecha bareedaa akkanaa dhageesse wallaalummaan dhukkubaa dawaan isii ammoo gaafachuudha maaliif nan gaafannee je'een jaalowwan kiyya ka islaamaa fatwaan isii sahiha garuu gurbaa kana irratti fatwaan tun hin deemtu namana qabbana hin dandeessu sanirraa madaa qabdaati tayammuma godhadhuu jechuu qabaniin isaan garuu fatwaa dhugaa kannan dogongoranii jiranii jaalowwan kiyya ka islaamaa amma dhiyootana arafarraa dhiyootana xumurree miti iidaa arafa warri garii takbiirtaa yeroo jiru jaalowwan kiyya ka islaamaa yoo xinxaltan akkumatti namaan hin mulmina akka waliin jenne ilmii yeroo qaraanu rabbiif jecha eegasii hawaasa keenyaa fi biyya teenya nama muslima ta'ee miti kabiraatu fayyaduuf qaroo qabna malee yoo mormuuf taatan warabbil kaaba ni qaanyoochaniin isin hin jaa obboleeyyan kee namni garii takbiirtaa yeroo jiru laal allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallahu allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd yoo takbiirtaa tiyya lakkooytan hoggusa diinje amma biyya biraa yoo dheeytan allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallahu allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd ja biyya biraa yoo dheeytan allahu akbar allahu akbar wa ajalli isinin ja yoo ammaan tana isin qaatanii bidaadha waan akkanaa rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam hin jenne jettanii bidaa namaa bida'oysiidhaaf yoo jarjartan warabbil kaaba isini bida'a warri dalagee yoonin isinin jee akkam jettan maaliif jennaan hadiifa feete keessa sunanu sittaa miti sitta wa sittiin keessa yoo dheete rasuli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wasallam takbiirtaa godhee takkeen keessan ay chaalenjiuun isinin jaa naambaassan allahan jalla jalaalu ayyaamu ma'duudaati sanga ayyaamu tashriiqi san ja'a jee jira dikri litukabbiru llaha alaa maa hadaakum takbiirtaa ja'a feetan sadeen san ja'a feetan lameen tajanne san ja'a feetu allahu akbar wa ajalla jee talammadaa san yoo ammaan tana hadiisa siniime walhadiidu rawaahu lxaafidu ibnu abii shaybata fi sunani fi musannafi bisanadin sahii rahmatullahi alayhi rahmatan waasiya abdillaahi ibni mas'uud abii abdirrahmaan irraa dhufte aleyhi minallahi ridwaan isarratti dhaabbattuudha jaalowwan kiyya ka islaamaa tana cufa sahaaba taabii atbaa'u taabiin
gosa adda addaatiin jechuu ture. Waan ta'e hin jenne jecha yoo bid'aa namaan jette akka waliin jenne miskiinaan isin hin jaa. Wamaa akthara almasaakiin miskiinoonni kun heddummina isaaniitiin isin hin jaa. Yeroo ilmii qaraane jaalawwan kiyya islaamaa gorsa jaalalaatii fi kabajaan guutamteen isin hidhaamu jiraa bar. Yeroo ilmii qaraane eegaa akka waliin jennetti muqawwimaata barbaachisu yeroo fudhanne wanni godhuu qabnu tasgabbaa'uu qabnaan isin hin jaa. Akka ilmiin tun nuu galtu. Yeroo san dhaabbadhaati da'awaa godha abbaan fedhe isin haa arrabsu asiinii miti asiinii isin qalle isiniin haa jiru ifduuba hin deebiinaan isin hin jaa malee odoo ilmii nuuf hin galle ka'eetiin da'awaa godhaa yoo jette wallaahi alladhii laa ilaaha gayruu ni tolchina jennee ni balleessina ka dhugaa dubbanne waliillaallee jaalawwan kiyya ragaa dhugaa qunnamtee tayammumni isin barbaachisu jetteeti fatwaa dhugaa kanni ta'e dogoggortaan isin hin jaa. Kana malee fakkeenyi hedduudhaati. Oowwa kanaan anis isinitti hin dheereessu. Anis kan hin dubbadheessis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu rabbi yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate rabbi walitti nu haa qabu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra daramaa jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Arra guyyaan guyyaa jum'ataa guyyaan du'aa'ii keessan namaa qeebalamtu sa'aa tana rabbiin jedhee rabbiin isaaniif haa dirmatu. Warra hidhaa keessa jiru rabbiin hidharraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. Dhukkubsataa keenya cufaatu rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan rabbi isaan haa fayyisu. Yoo hakima jiraatan mana isaanii deebisee rabbi nu haa gammachiisu. Nama nu raadiyoo cufaatiif rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Nutillee rabbiin khaatimaa teenya nu haa tolchu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiru. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحاب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشهر الجميع تحت لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون جالوان كيك إسلاما أكوال جنة فهمي تنتي عجمنان سننجا يو فهمين تنجران ورب الكعبة دوغو غرا عجائباتي دوغو غرا يون أمان تنا عديث برا رقا داني ولتي همنا جتي ورقوتاتي تلما دامر ولنجن فهمي شريعة إسلاما قباتشو أما اللي دين إسلامتي حججو دا ولننجن دعوان تنيا أمان تنا وان قدو أكهن أغيامني كغوز سماني نبايتني علمي ننقبا واننجرين سننجاور ilmi waan beekumsa qabnu sanitti hojjechuu dhabuudha tanaafi daawwan teenya jaalawwan kiyya ka islaamaa dhagayamuu diddee tanaafi dardara islaamaatiif shamara islaamaa akka hijaaba uffattu dardarri shumburoo masgiidaa akka ta'u waan dhabneef abbaan nama gorsu jaalawwan kiyya ka islaamaa bidaayatan min nafsi waan beenutti hin hojjenne as dhaabbadhee isin haa gorsu malee obboleeyyan kiyya waan hin jiru cufattu nin hojjedha jechuu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabarran isaa fuulduratti addunyaa fi aakhiratti rabbi nun qaanyeesiniin isin hin jaa. Sitirii isaa bareedduusan rabbi nurraa hin kaasinii san nurraa kaanaan maalummaa teenya ta dhugaa tibbaa yeroo san nam takka nu cinaa hin dhaabbatuun isin jaa. Lakkaaboo nagiyuma nama gorsa malee mujirima lakkaa yayyii mudawwara uffatte malee nama rabbi sodaatuu mitiin hin jaa. Sitirii isaa qabnaa sitirii isaa rabbi nurraa hin kaasiniin isin hin jaa obboleeyyan kiyya. Yoo diina islaamaa waan beenutti yoo hin hojjenne warabbil kaaba warra ibiddaatiin isin hin jaa wal iyyaadu billaa. Hadiisa ijarraa imimmaan oduun ta'in qalbiirraa dhiiga baasu sanii rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nuu himaniin isin hin jaa. Wal hadiisi muttafaqun alayhi min hadiisi usaamata ibni zaydin radiyallahu anhumaa qaal samiitu rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaquul yuutaa birrajuli yawma alqiyaama fayulqaa finnaar. Gurbaa tokkoon guyyaa qiyaamaadhaa keessatti ni dhufamaa fayulqaa ni darbamaa finnaar ibidda keessatti fatandaliqu aqxaabu baxnihi marrimoowwan garaa isaa gurbaa kana ibiddi keessatti darbinaan garaan dhooheetiti marrimoowwan isaa irraa hiba'anii marrimoowwan isaa kanaan fayaduuru biha isii tanaani naannawaa kamaa yaduuru himaaru firraha akka harreen dhagaa daaqtuutiin daaqduu keessatti akka naannoytutti marrimoowwan isaatiin ibidda jahannam keessa wal iyyaadu billaa naannawaa jaalawwan kiyya ka islaamaa fayajtamiu ilayhi
walitti qabaman gama isaatitti ahlun nar warri ibidda fayaquluna nija'anin maalaka yaa fulaan yaa namana maaltu sii dabate alam takun sa'atiin kun hintaane ta'muru bilma'ruufi watanaha anil munkar waan jaalala rabbii keessatti beekamaa ta'etti ka ajajju waa hintaanehi ammallee waan jibbamarra ka dhoowwitu waa hintaane maaltu ibidda kana simudee ja'aniin jaalowwan kiyya ka islaama nama karaa rabbii nama yaamu ajallakumullaa mee laala ibidda jahannam yeroo seene yeroo kana fayaquul inni na ja'an ani toltutti isin ajajuun ture walaa aati ani ammoo hojjechuu hin turre salaatun leylii salaata salaata subii salaata maallaqa namaa hin haatina nama ni hamatina akkana ja garuu inni jaalowwan kiyya ka islaamaa fasluukiin isinin ja waan kana cufaatu godha hamturraa dhoowwuun ture garuu hamtuu san hojjechuun ture hin janajjanina ja isaa janajjana filima xurii yahudaan mashguulatti nu goote hillaalina ja ifiif ammoo yeroo sitaaraa cufatee xaaqeeta cufatee hulaa cufate taa'ee filima sallaalaan isinin ja wal iyyaazu billaa tanaafi rakkoo tana mudadhee jaa jaalowwan kiyya mee laalaaga nama dura dhaabbattee waan ati jettutti yoo hin hojjanne warabbil kaaba fi dunyaa wal aakhira xiqqeenyaan isinin ja alaa ayyuhar rajulu lmuallimu gayrahu hallaa linafsika kaana dha ta'liimu tasifu dawaa'a lilistiqaami min abbana kaymaa yasixu minhu wa anta saqiimu laa tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu aarun idaa fa'alta adhiimu ibda'a binafsika fanahaha an gayyiha fa idha intahata anhu fa anta hakiimu wa hunaaka yuqbalu maa taquulu wa yuqtada bilqowli minka wa yanfa'u ta'liimu jee shaa'irin oduu nama hin dhorkine dura bara alaa ayyuhal muallimu yaa gurbaa nama barsiisu waan nama barsiistu kana dura lubbuu keetiif itti hojjechuudha namaaf dawaan kannaa jettee ati ammoo lubbuma keetiif dhukkubsataa jee waan takka kan goone namaan akkana hin godhini yoo yette bara lubbuuteetirraa haasa'u jirtaa jaalowwan kiyya ka islaamaa garuu waan takka dardara islaamaa cufaanuu kan hin isin gammachiisu rabbiin addunyaa fi aakhiratti isin haa gammachiisu xaalibal ilmiin takka daa'iin tokko yoo mucucaatee obboleeyyan kiyya dilii guddoo keessa seenee wal iyyaazu billaa dilii isinitti bareechuuf miti sababaa inni dilii hojjeteen da'waa isaatis dhiisuu hin qabu ilmii bareechuullee hin qabu wanni anaa fi atirra jirtu maali huccuu xurii teenye san hulaa towbaatii fi hulaa towhiidaa duratti baasnee imimmaan dhugaatiin gama rabbii keenyaa deebi'uudha waan tana hittiin deebi'uu jechuu eegasii allahan jalla jalaalu inuma dilii nutu daleyne nu araaramuu dhiisiiti gaaritti nu jijjiiraa tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamaa fi lhadiidi alladhii rawaahu alimaamu ahmadu fi musnadi waatirmidiyu fi ljaami wa abunu'aym fi lxilya waaddaaramiyu fi sunani wa assanahu allaamatu lalbaaniyu fi sahihi ljaami rahimallahu ljamiin rahmatan waasia min xadiidi abi dharrin wa muaadi bni jabali lansaari radiya allahu anhumaa anna alhabiiba annabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qaal wa fiihi wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuwa jala oofi jee bar hamtuu jala oofi maal ooft gaarii oofi gaariin ati daleyde hamtuu isiisan akkasirraa hayxuufi jee jaalowwan kiyya ka islaamaa akkana ta'uu qabdi male dilii dalageetin jira jettee da'awaa gootu dhaabuu hin qabdu wanni sirra barbaaju towbaa dhugaasan ikhlaasa ta qabdu waan tana ittiin deebi'u haqi namaa yoo sirra jiraate haqa namaa san deebisu arraawulii sheenawu eeganaa rukku lubbuun teenya hoqqee odoo hin geenye hoggumeeqa walii himne shartii san dhufne eegasi haybar duraan hin salaatu ammaan tana waan akkanaa eegale yoo sin jaan hogguu dhibba takka laayifii seenaa na arrabsaa jeeniin isin hin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa asii achi wali dheeresuu hin barbaachisuuti yoo nin dhugaa qunname allah qofarraay yoo dogoggore hammeenya nafseetiyyaatiifi sheyxaanarraay karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ana itti hojjechuu dhaburraa allahaan hin tikfama isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ana ibidda jahannamitti wal iyyaazu billaa na darburraayis allahaan hin tikfama anis kan hin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiifu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu warra diina islaamaatiin dhaabbatu rabbi nu haa godhu warra diina islaamaatiin ciisu rabbi nu haa godhu warra diina islaamaatiin taa'u rabbi nu haa godhu allahumma aizza alislaama walmuslimiin allahumma aizza alislaama walmuslimiin waadhilla shirka walmushrikiin wadammira aadaa addiin waamil islaama fi kulli makaanin yaa rabba alaalamiin allahumma bika nastansiru fansurna wa ilayka naljaa fala taruddana khaaibiin اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك
اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين، اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اغلل عددهم، اللهم فل هدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم ارسل العذاب اليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين، اللهم انزع ملكهم لا ترفع لهم راية ولا تعقل لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. بالله كم تستطيب القروح ويضرب